sababni afrafan dhiironni fuudhu sodaataniifi sodaa gargar ba'uuti. Carraan gara fuulduraatti gargar ba'uu dandeenya yoo gargar baanihoo kan jedhu kuni keessumattuummoo miidhaa hawaasummaafi maallaqa isa wajjin dhufuu danda'u kan sodaatamudha. Kunimmoo saffisa gargar ba'insa guddaa ta'eefi yookiin namoota biroo gargar bahanii rakkini keessa turan arguun dhiibbaa cimaa akka isaan irratti uumuu danda'u kan beekamudha.